Asham ilmaan sabaa kabajamoo jaalatamoo deebinee dhufneerra bakka itti bannee bakka itti dhokanne yaa'u guyyaanis guyyaa ta'uu baattu haallis bareedaa ta'uu baattu dubbiin isoo ta'u deebinee dhufneerra. Ilaa tokko maalaan jedha sitti gabaabummaa ati dulloomtee toora tiiktookii kanarraa bayyinaan jedhi ati sama nama paaltooppii dhalatee feesbuukii isa dura sannaan jedhi sirriidha jechuun qaama nan dulloome malee yaada waan nan dulloome irratti fakkaanne no tarii I don't know qaama waan dulloome reefu Mee ta'u jirtu sin meerra waa'ee horroo guduruu wallaggaatii fi waa'ee gama laga mormor dubbanna yookiin abbayyaa gara gudaatiin jechaadha. Fincaawaa horroo guduruu wallaggaa shaambuu warra san warra jaardagaa jaartee warra san warra amuruu warra maaloo gootota abbishee garbaa kaleessatti irratti waa dubbachuu barbaade dhiiroo mee gurra dhaqee akka kamnaa cikasaa. Ani kanas hin jedhu akkanatti fakkaatetti bureef Goojjam lagni mormor yookiin abbayyi sunii gaman horroo guduruu wallagga gama buree Goojjam warra Goojjamee warra nama nyaatan kana jedhee fudha. Lagni sun laga guddaa akka ta'e hin dubbatama. Laga san dhaqee sin beeku karaa san qaxxaamuree sin beeku. Ekspiraansii lafaat irratti magaalaa guddaa gara hamboo gad darbee hin beeku. Garuu akkanatti fakkaatutti leencichi abbishee garbaa bara bulchiinsa isaa keessa jarattiin dogoggorsiistee Goojjamitti bureetti fudhattee ergaa achi dhaqee ilkaanuma isaatiin quba isaa akka ofirraa nyaatee siyyaasan ganamuusaa dubbatama. Gaafas maal ta'e jechuudha isatu laga abbayyaa ce'ee diina bira dhaqe. Har'a immoo faandoo faandiyyaa faandisiisaa kan jettan kuni abbayyaa ce'ee man'eeffatee aanolii godina horroo godina horroo guduruu keessatti man'eeffatee ani aanotii san kana isaan yeroo waame dogoggoruu danda'a. Garuu aanota akka amuruu haga wallagga baana qabata jala dhufee haga saasiggaa as jedhamee dubbatama. Uummanni buqqaa viidiyoo hin agarra saawwanis saamamu hin booyu karaa magaalaa gadhiisanii kanas hin jedhu magaalaa gamsaa jedhu maali wanni isaa gootummaa Oromoo kaleessaa santu abaarsa godhate moo amma diinni dhufee laga abbayyaa ce'ee horroo guduruu qe'ee dura abbishee garbaa jeneraal abbishee garbaa keessatti man'eeffatee faandoon uummata lafarraa duguugu dhalataan eessa dhaqee dargaggeessi horroo guduruu eessa dhaqee ilmaan akaakayyuu fabaabayyuu abbishee garbaa eessa deeman naagala jechuun Shanee Shimallis Abdiisaa fi Abiyyi Ahmad faa akka uummatni akka hiikkatu akka uummanni akka hiraaru seenaaf taa'ee akka faqaraa biisaa faachitti ta'anii akka uummata eegsisaa turan nan beeka naagala yaa ta'uuti garuu diina karaa dheeraa lafa fagoo dhufee snaapparii hidhateerra ilmi dhiiraa qeetti hidhatee qottoo fi albee yookiin isa isaan jettan kanas yookiin jamoraas haa ta'u waan ofii qabatee ulee qabatee gurmaa'ee qabatee diina fagoon snaapparii qabatee dhufee hin caale ita yaada qeesaa waan ta'eef maaliif naan jennaan ulaa keessa deemtu beektaa bakka ciistee eeggattu beektaa bakka itti wal gurmeessitee diina kokkee qabdutu inni beektaa akkamii akka isaa dhiiroo buqattoonni kaleessa maqaa Oromootiin walirraa buqqaanii naannoo sanatti irra nan beeka Mangistuu Hayilamaariyaam akka achi qubsiise. Qubattoota bara baay'eetii achitti wal'aalanii akaakayyuu arganii beekamaadha kunis. Maalis haa ta'u garuu maal dargaggeessa horroo guduruu qeeroon horroo guduruu wallaggaa akkamitti har'a faannoon qe'ee keetittoo si buqqisu ati hojii teessee boossu inuma sirraa miidhagaa hin jedhe inuma ta'a jechuun sababoonni adda addaa danqaan adda addaa rakkinni mootummaan PPC'n irratti fide jira sirrii shakkiin qabu kun hunduu haa ta'u. Sanii fi amma ati qe'ee keetirraa dhufee faandoon achitti dhalates diqaalanis kara deemtuunis galtuunis innarraa haaraa snaapparii hidhatee raayyaa ittisa biyyaatiin laga abbayyaa mormora ce'ee dhufee waraanus akka burri ta'ee walitti daa'amni kun hunduu dhugaadhuma ta'ee roorroon kallattii adda addaatiif gantuuf galtuus keessa jirtuun akka ati meeshaa lafa godhattu jiru kun hunduu akka jiru ta'ee ati har'a qe'ee keetirra yoo teessee saawwa saammamtu yoo boochu inuma si gootummaan kee kaleessu inuma si madaala hin jedheen. Abbishee garbaa abidda doon ta'in daaraa dhalcheeti boqate. Maali wanni isaa hin ta'u. Elaa ati qe'ee keetirra jirtaa rakkinni gosa kamiitu yoo jiraate dhiyeessitee saawwasaa Finfinneetti galtee Buraayyuutti galtee qe'ee kee hoonsiteerra elaa du'a maqaa Oromoo ilmaan maccaa baattee achitti dhiiraa dubartii dhalaa jaartaaf jaartii achitti gurgurta sinii hojii ta'e yaadaan. Filannoon qabda kaa eenyumtuu sinii mirmatu jechuun elaa gaafa kuni fakkeenyi salphaan
digirii 360 sarraawundiingis diina marfamanii akkatti Oromoo walloo otoo bu'anii otoo du'anii ofitti san Oromoota horroo guduruutii fi fakkeenya bareeda ta'e yaadaani kana. Elaa warra walloo hunduu nu ramadhaa jedhu numa argina maalis haa ta'u maal gaafa isaa akkanatti akka waggaa arfa shanan darbe kana warra horroo guduruutti miidhaman jedhee ta'u yaaduun. Maali wanni isaa? Maali dhiiroo wanni isaa? Maali akka makkisaa? Maqaan nu badaa hiraami. Ara jabaadhaa malee jabaadhaa dhugaadha. Keessan deddeebi'ee rakkoon jira. Rakkoon gara siyaasaa jira. Shirri jira. Akkasin meeshaa hiikkattan. Akkasin rakkattan. Akkasin gammoojjitti haalli mijeeffamee rippi wanni mijeessee sirriitti sirrii naa gala kana hunda nan hubadha. Yaa ta'uuti azan doosadai qe'ee keessa irra jirtu du'a seenaa qabdu du'a ni mo'attu immoo tokkummaa keessan kan isaa fidaa jabeessaa. Kana hin jedhu elaa godina horroo guduruu Wallaggaa gara olaanuun Shawaa lixaatiin gara garanaatiin Wallagga baatiin daangeffama. Qixxee Oromoota Walloo digirii 360 diina marfamee jiru. Karaatti baatan qabdu, karaa deemtan qabdu, karaa bureessa keessatti irraa meeshaa dabarfatan qabdu. Maali waasaa? Maali hin taane gootummaan kaleessaa badeera bakka. Sanaaf meetti yaada? Mee warri horroo guduruutti yaada? Ilmaan Faqqadaa Abdiisatii fi warri kunis Waaqayyo karaa isiniif haa ta'u maachuu hin dandeenye. Maalisoo maalisi honnee kaleessa sirna gadaan durfamtee ishee mootii leencicha Abbishee Garbaasan bakka dhokottee baasaa. Istaalisa fayyadamaa. Inuma mootu qe'ee keessa irra duutuun rakkattu beekamaadha. Garuu dhuma guyyaatirra isumatu mo'a. Jabaadhaa Waaqayyo si faana haa ta'u. Lafan balleessatti dhiifama naa godhaa. Nagaa ta'a.